sagantaan keenya kan irratti xiyyeeffate gartee maafiyaa lubbuu namaa baaftu dhiiga namaa dhuydu gartee warroottan wayyaane leenjiyame PPdha leenjiyame ergamtoota PPdha saaxiluudha jechuudha sigale sanuufu waan kana itti milkooyne jira jechuudha waan oromoon amata sadii sheekii qeensii sigale manguddoo hundi iyyee daddabe leenci sabaa leenci dhugaa horma dhugaaf booratu biyyeen jambuutu jan oromoon oggeemamaayitu hormi dhugaa uggii dhufu jawween guyya sadii 3 day jetti faranjii alharb 3 day guyya sadii qofatti barbadeessee sigale bakka jirre godhee jechuudha yeroo mara gartee gaarri kijibaan jaarame guddaa fakkaata guddaa waan namni diiguu hin dandeenye wayyoo kana buutan funyaan isin caccabaa ni daakamtan ni salphattan ni xiqqaattan osoo namni juuti warri haqaa ugiitti bu'e akkuma bishaaniiti jechuudha cubbuun tun akkanuma dhuftee isinitti fakkaatiin jara kee namoonni gariin amma ijoollee biyya arabaa wal fixaa maarree biyya arabaa wal fixaa lakki an akkasitti yaadu garuu ijoollee tana duuba mastermind guddaa jira warra dur gartee saabaa'oodhaan injifannoo labsee makiinaa hangana boojine خلاش كوبي أنغنا بوجني بريني أنغنا بوجني ماري بوجني ويتخري لفتنا فني جي غرتي ورق أبسو نجيب بسيسي سني عادة تنغ إنجي فنو سبا وياسي منا قبني أدادو تيجا كفاتا نملوب بونجرتو تأمل لي هرو جرتو بر إلمان كبديو وربان أما يسين ديو تندل تمكان موسى جاني سيقال سنفا جيزا سيقال نمتي فياق أبدو تهرو جرتون سين جيبر سابا ودان كان قدو تراني جيچو كان غرتي أمني أورمون أدوما ملي أفام ملي غتين قبدو وي نورو حديثا جاني سابا ودان أكا قبسو أورمو قبوسا أكا قبسو أورمو تفتشيسا أكا قبسو أورمو نمني تفتو قداني جيبو أبديرا مراتو قدو آتراني جيجو إنيو نوغنمتي جيتاچو أصفاتي نوغنمو ترتي جيجو سيقال تانا سيقال مرمين تكن جرو جيجو أما جولين تون إنيو نوغنمتي نمني خنوزون مخودو والانفتين درو واجرة بريزدانتي تيرا كون كاته إجيتو مان فيديو هي أوروميا يونايتد مجانجو هاقلتومو فيديو هي قوتو ركا قبا إسا جلا سينتني لالو تنديسا ونخون مينيسوتا رانملي لمدكي ألاتو أنقر راسي بوسو دي مجانيتي دوفا ودلا أبيي خنتي خشماليس جامو خنت دبتني سبب چالتو سانيتين قويا وجين اسنيه من نتسي وجي جرا جانيتي حررقه خيسا غوسانا كني إجيتو مان اسنيه موتر واني واجر پرزدانت الراخاتي حقا غارة سعودي رفته مخو نما ولن نيسيفته اسن اسنين قلو دورسا غوسا والقودون غندا والقودون أبلوتو بركية جرا مارين كية جرا ميتركشون كية جرا درو بيجرا خاتي سمي قرتي ilman geetaachoo asaffaa warri daawit ibsaatiin hoogganamu biyya alaa tanatti hoogganuu turan ilman kamal galchoo ilman maarree ilman galaasaa jilboo ilman hailuu gonfaa jedhanii gartee asii wal qoodu turan biyya fuudhanii galanii jechuudha wanni sun teeyseeti gartee dhadhaa baatee waajjira pirezidaantii irraa haate dursa harargee gosummaa akka raqa jibbitu harargee addunyaa guutuuf tokkummaa labsite harargee addunyaa guutuu oromummaa barsiifte tana gartee ati ala
ati anniyya ati maarree ati miti warra tiktok jala dhaqalakkaa wagaa bar akka as sahabaan gartee akka sahabaan nabii maqaa beekanii sheekan jarri kun gosa tana maarrirraa dhufee girgiddarraa dhufee gadarraa dhufee dhagarraa dhufee tokko wal beekan ani hin beeku si galee akkasii wal qooduu eegala eega kana wal qoochisan booda oromoo tana tokkummaa isii caccabsu seena naannoo seena qabeetti takka fuudhanii naannoo biroo jala galchuu fakkeenyaaf amma madda walaabuu fuudhanii boorana bahaa jala galchuu angaafasiin gabbee isinitti ishe tokkummaa keenya caccabsu jiranii boorana jala galtuus gujii jala galtuus maddi walaabuu madda walaabuuti sigale ilmaan mililik zariin gartee seenaa oromollee aadaa oromollee safuu oromollee jijjiiruu hin dandeessuu jee gaafasiin isinitti na tokkummaa keenya caccabsu seenanii jechuudha erga tokkummaa keenya caccabsan eega gosaan nama jaaran wanta deebisan naannoo deebisan duusa maal godhan ummata qabsaa'ota kana waliin dhawanii jechuudha walloo fi arsii fi harargee jechuun ummata qabsaa'ota ummata gartee haga irratti qawween isaanii lafa gadi hin taa'inii jechuudha oromoonni guutuun qabsaa'ota sigalee bakki qabsoon akka gaariitti mililik gaafa dhufe waa walloo godhee isin hundi ni beektan ummata walii dhimmamu ummata walii hadoodu ummata yoo wallo hokkole wallaggi boohu yoo wallaggi boohee arsiin gadoodu yoo arsiin gadoodee harargeen shimala fudhatee gabbahu akka waliin dirmanne eenyu dhaawame walloo dhaawame eenyu dhaawame arsii dhaawame eenyu dhaawame harargee dhaawame hararguma keessa eenyu dhaawame alaa dhaawame eenyu dhaawame kuraa gulaanii dhaawame akka namni waliin rifan sigale akkas godhanii jechuudha obboleeyyan kiyya waan kana safaaxaan seehina waan biyya araba deemu jiru kana waan xixiqqoon seehina sigale bar shamarran aggaaroo kan nuti jaalalaan beenu hundaatu gabbee lololabsu seeni bar guraagee fi shamarran aggaaroo guraagee nuti dalaga beena naggadachuu shaqata sii daldalachuu dubri aggaaroo immoo jaalalaan beena jara kana lamaaniitu bargabbee lola labsite guraageen lola labsiteeti abiyyi dura dhaabbachuu turte hiriira baateen garree bara ajaa'ibaa keessa jirra beekan sigale bara ajaa'ibaa keessa jirra jechuudha so erga kana godhan eega oromoo tokkummaa sii caccabsan warri gartee oromummaa tana akkan dagaayne akkan injifanne barbaadu warri duraan aabaa keessa taa'ee an qabsaa'ota ammaan reeda an akkana an miixirqishoodha jee gartee gogaa sabboonummaa uffachuu ture amma carraa harkatee jechuudha amma numaatu mootummicha humna qabu ka gartee biyya harkaa qabu ka baankii fi taankii harkaa qabu harkateeti muur oromoo tana diiguu eegale fakkeenyaaf sakkareeyyaa waan godhuu ture ni yaadattan sigale sadarkaa gartee ibsa baasuu billaw khee galka deebisi billaw khee galka baasi sadarkaa ju'utti gahee jechuudha kun hundi maali dadhabina keenya beekadha jalqabarraa inni isinii kaasuu jira beekadha waan arra dubbiin suudii tun gabbaateef hin siimu jira erga oromoo kana godhanii booda sadarkaa numaatu hattuun goota taatu keessa dhufne jechuudha haanuwaatu abaluu keenyaa bar abaluu keenyaa akkana nuu ta'u abaluu keenyaa miixirqishoo haa nuu ta'u adeeroo annamni hannaarra deeggaru nama kiyyaa miti sigale ayyoonni hattuu ta'e dursa harargeen ka abbuta haanuwaatu jechuu dura lakki ka nu keessaa baate maqaa harargellee nyaatta maqaa keenyaan hatu ajjeesu saamuu sirraa fafa jettee dursa tana dura dhaabbattuutu harargee qulqullu malee haay keenyaa bar haanuwaatu tajettu sun ergamtuu diinaati jechuudha arsii keessattis akkasuma sigale arsii keessattis abaluu kiyya naati bar ati maarreedha ati miixirqishoodha tajettu sanumaa jechuudha saniifuu ummanni keenya eega gandummaan adda baasan booda
booda maal godhan lola idduun labsanii jechuudha. Osoo lola idduutti labsin gaangistaroonni kun maal godhuu ture? Shamarran Oromoo kadachii gurguree, miskiina Oromoo kadachii gurguree, haati sii boruun irraa jijjiira. Yaa boo mucaan kiyya fuyyoo cinaa dhaqe, intalti tiyya tuyyoo cinaa dhaqe, qorqorroon irra ijaarti, mana citaa keessaa na baafti. Way mee rabbiin gartee bishaan baaraa kanarra na haa ceesisu jettee qurxummii akkasitti ajooytu san bishaan baaraa isiin turre cee ragaan isin isii galee ani ichirraa hunda'e. Ajaa sanirra gartee haqqisaa rakkachaa duriyyeen si taphachaa fuula si tufa akas hin geenye hundi mataa qaqqabattee dhufte ka dhufe kana taa'anii asitti adda fudhatanii jechuudha obboleeyyan kiyya. Namni hanganni abaluufi namni hanganni abaluufi namni hanganni abaluufi jedhe dallaalli uummata Oromoo adda fudhachuu ture. Kun gartee haga dallaala Liibiyaa nama geessutti warra Adaamaa taa'u jiru, warra Finfinnee taa'u jiru, warra dachii nama gurgursiisee nama gartee Adaamarraa fe'ee Finfinnee dabarsee Finfinneedhaan naannoo Amaaraa keessaan Suudaaniin kara Liibiyaa dabarsee dachii uummata gurgursiisu jiru. Takka takkaan qabeenyi keessan warri gaara Suudii keessa jirtanis, warri hashiisha gurgurtanis, bar waa hedduu qophaa'u jira. Takka takkaan qabeenyi keessan eessa dhalattan amma oggii jaawar iddoon dhaloota isaa eessa maqaan isaa ha dhugaa eenyu maarree oggiju wallaalaan gariin ohoho barakkana jee jaawarii jeetti itti ilaa hanga ganda inni dhalatetti namni kun dur re'ee takka qabamoo loon tokko qabamoo sa'a tokko qabaa qorachuu jiranii jechuudha. Yoo arra qorqorroo qabaate, yoo arra makiinaa qabaate, yoo arra bajaaji qabaate sigale maaliin akka bajaaji san bite, maaliin akka Ayisuusii san bite, maaliin akka Obaamaa san bite ganaa qoratamtee gabba'uu deemte. Hoggi namni maqaa dhugaa keetii, iddoo dhaloota keetii, aanaatti dhalatte, godina kee, gadda kee oggii si gaafatu ati bakka akkafanitti way jaawar akkana jee bara ho jetta sigale. Wallaalaan gartee ibidda isa gubu jiru taa'etti koflaa jedha sigale. Taa'etti kofla. Ibidda si qabachuu jiru fi koflu jirta jechuudha. Tan ammaas arkuuf teessa. Sigale. Lola hin xumurre hin jalqabnu nuti. Gareen Jawaar Mohammad Jaamtu tun lola hin xumurre hin jalqabdu. So jarri kun ilmaan Oromoo kana adda fudhateeti gartee numaatu akka waan abbaa ta'e tokkicha hin qabne akka waan buuti cafaqaa jechuudha. Haga maallayni bu'uufitti cafaqaa jechuudha. Sagalee inni cafaqu kana rikoordi godhee gandatti ergu kun Finfinnee ta'a, kun Adaama ta'a, kun Dirre Dhawaa ta'a, kun Harar ta'a, kun Shaashamannee ta'a, kun Khamisee ta'a, kun gartee Naqamtee ta'a, kun gartee Muyyaalee Booranaa ta'a jechuudha. Adda walii hiranii bar naannoo Oromiyaa guuturra biyya Itoophiyaa guuturra waan namni seenuuf ilaa hanga Gondaritti caasaa tarrifatanii taa'u turanii jechuudha. Amma warra Ayisuuzii hogginaan kalee qabeenya isaanii qorachuu jirra jee katabu nama tokkicha ka gaara keessa taa'u ka hoggii suuraa isaanitti ergan nama takkaa paastaa mitiitii gartee shuumoo nyaateen fakkaanne goggogaa gartee akka qunxurroo sheexaanaa fakkaatu kanaatu Ayisuuzii 8 qabaa bar sheekha kunnaan jedha biyya. Amanuun dadhabee. Mana isaa hoggii suuraa kaasanii natti ergan G+3 kana mana ajaa'ibaatiin siin bar yoo isachi ilaalte nyaanni sitti hin tolu bar namicha kana. Sigale. Yoo isachi ilaalte nyaanni sitti hin tolu inni gaara Yaman keessa ta'a. Goggogee bar. Sigale. Yoo kana dirte bar lilmeen dirte dhiiga namni kun ni dhiigaa jettee yaaddaa jechuudha hidda ta'ee. Kataa'u kana bar sheekha qabeenya nama kanaa safaata seete bar hangana. Bajaajii hangana. Ilma adeera isaati, obboleessa isaati, Ayisuuzii hangana, minaamination sigale. Hangana buusee jira barsiin jedhama. Waa hedduutu gayyaa jira. Kana hunda maaliin harkatee jechu gogogaan kun ilmaan miskiinaa kana gaara keessa taa'eeti gurguruu ture, cafaquu ture jechuudha.
خمو شفقه وراده بشمريو تاتي فوديتي برنماتو لأنه عربا خنا جيسا سينجان عربا خنا وجه ولي قليتي دبي أجايب الدقو تيسن عربا خنا وجه ولي قليتي ميچيون نما دلائدي نياتي دويدي مالي باتي نوكي جيسي اكاونتي سيد ديما سيد فكاتي هاد اگرتي هوري گرگرتي دچي گرگره ابا دچي گرگره سيگله نما خنا ارگي مالين اكاونتي خنا ديما سي فكاتي اكاونتي دلالتي چخنا ديم اما تميك ايساد دلائسي فتاوي بر دستي تنا حركفتيتي دستي افوشات حق عربني غاني بيتني توكوتو رئي خبا في تحويك سيجل انتلتي اروموتن امتا ميكا نميچ دلالتي چاخنا نياچ اما نموني غرين سينا در غربي غرغرمو ابا جفرفا مار غرغري ميتركشو وانا كسياسه نمني ارومو اما غرغرما جرا 2026 كيسه 21st century خيسة أورومون أكسين نما دليدي هاي مي أنغافين سنراقب مالي فايلة سلاسي خمت تمينا هايلة سلاسي نيس إلا غارب اللترى ولا قرى هنگا واللوتي دلي سيفتيتي كسي في دجيفة چوتوري ديني نتخوم النسول ديني هقي أورومو خاف نفكين يفضل النسول أورومو دچي قوچيسيسيتي سيغله واتي كشورا همبيسيفي الرغودا في فودچو توري اسمبر انتلا أورومو اما سدي اما تافور اما شن سيغله دلاي سيفتري ሁጩራን ቢተኒ ፊበር በራይ ለስላሴን ሁጩ ቢቱፍ ቱሬበር ዋን ilmaan isaanii nyaachifatanuurra hambisuuf tureበር mee sirna keeysani mooyaa maafiyaa sirna Haile Sillaasee turrobada Haile Sillaaseen amma yoo kuntaala diidam arkatte kuntaala afurii fi kana ilmaan keetii hambifadhu jeeti 16 ol fe'ataa isin bar yoo isin riyaala 100 arkatte 100 guutu saabuna tan qaamaan dhiqattu paantiin maallaqa guddaa hoyi paantiin fibbittu saabuna kan qaamaan dhiqattu zoon irraan hambifneefi akkasitti dippoosit godhattanii bar mee isinii fi sirni Minilik sirni Haile Sillaasee sirni Abiyyi maalinatti tanaafi nuti bar maafiyaa ilmaan Abiyyi wanni isiniin jennuuf tanaaf sigale akkasitti dalaysiifata isiniin janjaraqee dalaysiifateeti numaatu dalagaa tana keessatti bireedduun faan hoggii gabbatti kannaa ergaa jeejan gaara kana keessatti firaasha afaaf seete khalloo afaaf seete miciyyoo Oromoo buskuta tana dhagarratti jala qabeeti gubbarra gattaa ijaanya ilmi haadha rawkun sigale dhagarratti intala Oromoo gudeetisi dhagaa caccabaa kanarratti maaliif hudduun isaa ifi ozool dhagaa kanarra taa'u sibiila taate waa takka dhagaa mitiyoo mizmaara gubbaa keessillee hudduun isaan dhageessu sigale itti taphata siin jedhe ilmaan Oromoo kanatti sigale tagaa akka nama qabdu ta xiqqoo akka aqlee qabdu suuta jetteeti madaamii tana rafiftee arabni hoggii ruuza quufe yoo xiyyitii gubbadha yoyitee hun dhaga'u jan sigale ni rafanii siin jedhe sigale warri araba beeku barqar jan sigale araba kana eega ruuzaa fi lukkuu tanatti guurtee rafiftee bootu suuta jettee shiruu jettee takka aqlee qabdu jalaa baddi siin jedhe amma nama miiqaatu yaa sheekha dalagee isaanii baankiin naqu jira haati garuu biyya birooti baadiyyaa teessi wayi intalti tiyya yaa rabbi chirra naa baasi yaa rabbi bishaan irra hin baane yaa rabbi yaman hin dha'ine yaa rabbi bakka deemtuuf hin dha'ine jettee haati miskiintitti sigale ichi wayi waatti siin jedhan ichi wayi waatti siin jedhan yaa jira bargara jabina ummata kanaa gara qushashummaa ummata kana bar akkanumatti waan duula kana rabbanne isinif fakkaate bar qorannee halkanii guyyaa qorannee waan kan numaatu maal siin jaan
bar wanni miidiyaa irratti ol bahu jirutu yaa sheekh wanni viidiyoo janii ijoolleen muka wal keessa maal wal gootu miitirkishoo wal gootu bartuun balaa qacacaa barisiin jansi akkamin namni kana haduu dafaa janii isni koflannuun jansi maaliif nama bira ta'anii qaama kana guuturraa ciranii nyaachisan fa'aa jira siin dhugatti idar lubbumaaf rabbi bilisummaan hundide hugin akka amala jara kana laale waan takka takka na dhagaama dhugaa rabbi akka maafiyaan biyya keessa oromoo godhu jirtuu fi suudi arabiyaa wal godhu jirtu tana hugin laale no ganaadha nuti ganaadha sigale ganaa sanubar rorro na namma haasa'u kana cinqii na namma haasa'u kana oromollee ta'ee bar oromoon arsii harargirra godhutti jirtu beekam sanuu ilmuma gandaatu intala wajjin daansii taphachaa guddatan intala abaluu abraahim maarree jee lakkaawee ganda isaanii gosa isaanii hidda isaanii beeku talaysiifata siin jedhan gara jabina isaanii yoo isin dalaguu didde akka buuticha faqa siin jedhan buleessu sigel bar oromoon silaa wallomma dhufee harargee dalaysiifate yaa oromollee ta'u yaaboo amala keenyan beeku haga nuti gaariin beenu minaamin wajjin guddannee wajjii maarreen taanee jenna sigel barka wajji daansii taphachaa guddatan ka wajjin ganda tokko turan kanaatu akkasi dalaysiifata siin jedhan akka harreetti kana haatichi dawwalte yaa maarree yaa ilma maarree yaa boon talatii gannaadhii sigaasii harkaa qaba jedhanii jettuun sigale kanaatu akkasi dalaysiifata siin jedhan gara jabina ummata kana so kana hunda eega qorannee xumurre booda wanni kun gartee maafiyaan tun oromoo keessaa bahu qabdii qajuurra gahamee jechuudha qoreen jiddu galeessaa mari'atteeti wanni kun oromoo keessaa bahu qabdii abaluu gaddeebi'eeti ijoollee maxxansee miitirkishoo maxxansee maarroo maxxansee olola opiidiyoon ooftu kanaa fi faarsee bulaan oofu kana lagannee fadhiidoo haga isiin geessu kabalaniif irraa dhoorkanii jiran so kana sagaraa ummata sagaraa keessa jiru kana sagaraa keessa gaddeebineeti kabalu jirra jechuudha kanarratti ummanni oromoo baatanii nu gargaaruu keessaniif keessaa fi alaan sheekotiin beekaa fi wallaala wanni kun beemagan aadaaf safuu keenyaa cabe ama sadi kadhachuu turre sigale sheekiin kadhatee qeensiin kadhatee beekaan kadhatee wallaalaan kadhatee dadhabee namni hundinuu hijaab jee hafuura miidiyuu maalaalu jibbe abu rabbiin baga isinitti gabbaase dhukkeerraa haasaa jedhaniiti jawweedhaaf giriin laayitii kannanii waan namni akkasitti dadhabisanii Jaawar Mahammad guyya sadi qofa keessatti in 3 day sigale gaarri cubbuu hiddan qabuu jedhan sigale 3 day guyya sadi qofatti daaraa godhe jechuudha sangubbarraa namma hogii wanti holayyiin asirra tetteessu tagartee foon malee sammuun qabnetu tagartee lukkuu arabaatiin foon baafte sammuun hin qabnetu kunoo asuma laayifii marru jirra jaawarumaan hungoone marreenumaan hungeenye jechuu jirti is okay wallis yeroodhaaf yeroon ati boochu fagoo miti laal yeroon ati boochu fagoo miti dursa maarkisin maratee jira leenceen sigale bakka takka dirooyiniin hogii rukutuu deemu saatalaayitiin laalta dura osoon hin rukunne osoo waa takka hin goone dura ni laaltaa jechuudha eega laalte booda bakka sanitti marattaa jechuudha bakka san diinni jiraa jetteeti serkool jettiin faranjiin akkatti gartaami akkasitti itti martaa jechuudha dura isin laale leenci isin laalee jira erga isin laale booda isin maru jira jechuudha
abaluu badii qaba abaluu badii qaba abaluu badii qaba abaluu badii qaba lakkaa'u jira isinin maru jira jechuudha dirooyiniin hin dhukaafamne beekatu silaalu jira kana dirooyiniin ganaan dhukaafamne beekatu silaalu jira gaafachii dhuka'ee gaafa si kana ati gartee nabi Muhammad irraanfattee jiisesiin shaadaa qabattu you will see arkuuf teesse biyyaas ta'e suudii keessaas ta'e biyya alaatiis ta'e looyarri sirra qophaawaa jira evidensiin ta'e takka takkaan haasoyni kee sassaabamaa jira sigale wanni beekee heeraatuun akka afaaniin iyyan kanaame qindeeffachuu si barbaachisa keessattuu biyya alaa kanatti sirri qindeeffachuu si barbaachisa qindeeffachaa jiran wanni kun erga saabaa'oon harkaa kufte pooyintii reefuu isin hin jeen irraanfatina eega saabaa'oon duraan qabsoo oromoorraa abdii nama murachiiftu injifannoo kijibaa himtee injifannoo cululuqaadhaan gartee ummata oromoo abdii murachiisaa turte eega damasaste booda warra hudduu muka ol kaa'u kana qopheeffatanii jechuudha. Wanni kun waan mootummaarraa as ka'e isin jeetiin jira. Sigale. Akka Oromoon tokkummaan qabaanne akka Oromumaatu kana wal godha. Eesaayin Oromoo ta'e. Akka ati Oromummaa kee jibbitu akka ati eenyummaa kee jibbitu akka ati if jibbitu dhugatti nama afaan tokko dubbatu afaan tokko miti nama amantii tokko qabuutu akkana wal godhaa jettee haga ati gartee namummaa kee if jibbitee ijoolleen moroonoo jaartee bir amma waan moroonoo jaamu kana siyaasaa keessa waan fooyyessitti fakkaate hagam takka akka namni if jibbee Oromoo tanarraa achi bahee nama biroo ta'uu fedha hagas takka geessee Oromoo duraan itti baqatan akkarraa baqatan gootee jechuu hojiin tun wanni Oromoo walirra dalagu jirtu wanni gaara keessa namni wal godhu jiru wanni gartee namni horee walirraa bu'u jiru tun Oromoo hangas takka Oromummaa abbootiin kiyyaa fi lafee fi dhiigaan fidan sigale yaa rabbi isaanin Oromoo ta'e nama jechisiiftee siyaasaa fooyyeense wanni kun baay'inni guutuun abbootii qabeenyaatiin itti fanditameeti deeninnatiin itti fanditameeti amma goota gaara mul'ataa siin jedha gaara mul'ataa san rakkoo gaara mul'ataa san hin dubbatu inni maal godhani beeyta akka ati itti arsii wajji wal jibbitu si karaa bar arsiin akkana nu gootee bar wallagga akkana nu gootee ifi waajjira qabattee bar wallo akkana nu gootee bar maareen akkana kana siihaa silaa osoo goota gaara mul'ataa ta'e dursa maal dubbatanii beeyta karaa gaara mul'ataa san dubbata ka osoo nama hurgufuu ilmoo namarraa baasu san ni beeyta buufata fayyaa hagam takka gaarri mul'ataa qaba dubbata dhageeffadhu buufata fayyaa ummanni keenya bar osoon asirra baadhatanii wasaasaa yaa'aniitiin karatti deeytuun du'aa jirti ganda keenyatti ganda andaladeetti osoo ambulaansiin qabnu karaa daandiin qabnu sigale buufata fayyaa gaariin qabnu doktara gaariin qabnu sigale bulchiinsa gaariin qabnu ni jiraame tajaajilli hawaasaa du'aadha jechuudha fakkeenyaaf amma gaarummaa ganduma kiyyarraa hin seeqaa goota gaara mul'ataa jira bireedduu gaara mul'ataa ifiin jetti bari yoo viidiyoon sitti as baate sheeyxaanaaf baqataa beekatu sigale maqaan isii bireedduu gaara mul'ataa jira haayamee bireedduu gaara mul'ataa tan dhageeffanna nuti laal warri gaara mul'ataa Harargeen narroo ofitti hin deemnu maarroo ofitti hin deemnu garuu gandi dhalootas bishaan dhugaatiin qabu beekatu amma waan ganda kiyyatee fi fakkeenya fudhadha malee guutuun arsiin wallaggi Harargeen lixaa Harargeen baa rakkoon anaasawtuun tokkumaa beekatu bireedduu carcarii fi hin jetteeti carcar keessa karaa manni buufata fayyaa hin jiru zigala bireedaa shaashamannee fi hin jaabar warri shaashamannee immoo gibiraan gadarfameeti sigale karatti yaa wallaalee
milishaan kun mana taa'eeti gartee manarra deemee cafaqa inni goota Shaashamanneef hin jedhu. Shaashamanneef wanni inni godhu hin jiru akka nama Shaashamanneef sagalee ta'u akka tokkummaan sagalee hin taane sagalee tana ukkaamsaa jira beekamu. Inni imma diida goota Shaashamannee osoo hin taane diina Shaashamanneeti. Inni imma goota gaara mul'ataa osoo hin taane diina gaara mul'ataati jechuudha. Inni imma goota gartee Harargee lixaa osoo hin taane diina Harargee lixaati jechuudha. Goota maarree mitirkishoo miilliyyo je'ee gartee Oromoo adda hiru kun sigale. Inni faayidaa isaatiif godha malee ummata kanaa yaaddeeti miti. Ummata kanaaf yaadee takka yaaddeeti miti jechuudha. Osoo ummata san guutuu gurguranii keessa sii keenya jedhanii hagamin naa gurgurtanillee hin gaafatu. Gurguru aadaa faanaan dhaqqabaa malee ummatuma gaara mul'ataa sanu aboo gurgurreeti bar ummata gaara mul'ataa kana guutuu gurgurreeti keessa sii kaa'u yaanaa osoo jedhanii gaara Yaman keessatti itti dawwalani. Yaaboo meeqa gurgurtanii irraan baatu. Gurguru aadaa faanaan dhaqqabaa haguma isaan baanii gurguru ajaan sanu. Gatilleen kirikirina. Nama hagas takka dantaa ta'e hin qabneetu maqaa keetiin naggadee gosa keetiin naggadee eenyummaa keetiin naggadee tokkummaa gartee ati dhiigaaf lafee hin fidatte kana seerkaa balleessu jira. Tanaafi lafaa kaanee jechuudha. Tanaaf lafaa kaaneeti saaxilu jira jechuudha. Amma yeroo saaxilaati. Tarkaanfiin itti aanti 100%. Imbaasiin Itoophiyaa naa galatoomtu warri dheengaddaa duraan jawwee jee gartee deeggartoota jawwee kan akka isa jala deemanii koppiliin kisheer vaayiraalii mana isaa baasaniif godhuu ture. Jawween itti lafaa kaanaan hayi nuti abbichuu keenya barbaannaa maarree barbaannaa jedhaniiti oriyani faarsee bulaanis fakkeessullee haa taatu yakka dalaydeen nu bira galtaa bee magan jedhaniiti firraariya yakkamaan bakka hin qabu jechuudha. Tanaafi shiqabbutu amaal jaa yakkamaan gootaas gosaas gandaas hin qabu sigale. Yakkamaa manni goonni isaa gootummaan isaa gosti isaa mana hidhaati. Adabbiidha mana murtiiti sigale. Tanaafi nan yeroo hunda wanni nan akkana jiruuf tanaafi jechuudha. So kanarratti tarkaanfii fudhatamaa jira. Kanarratti warri informeeshinaan haga ammaa nu gargaaraa jirtan baay'ee takka galatoomaadha. Kun itti fufa. Wanni biyya Arabaatun haga nama gartee wal shawwadee qaama saalaa walirraa waraabee shamarran keenyarraa maallaqa nyaachuu jiru oliinsi baasaa oliinsi darbaa yoo maallaqa hangana erguu baatte oliinsi baasaa. Haga ju'utti qabsoon teenya deemti. Lubburraa haga huddutti jechuudha. Huddurraa haga lubbutti, lubburraa haga huddutti jaa kitaabul jismi sigale. Maaliif nuti faayidaa isinirraa arkanne maal isinirraa arkanne koppiliinki nuu godhaa jennee sheer nuu godhaa jennee leenca nuu darbaa jennee isin rakkife. Isin jiraadhaa haadha teessanii leenca darbaa isiniin jechaa jirra. Haadha teessan ta kophee isiin lafaan deemtu hin qabne san namni gartee qaama saala keetii waraabee kanaan bajaaj adaama sirraan bitatanii abadan kana hummaa fi haadha kana dhukkeessi wajjirraa kaafnaa dantaateetiif si lolaa jirraa jechuudha. Dantaatii tana jala bu'atee okkotee beelaa abbaa jala tuqataa jetti Oromoo. Maanaan ayatoota kana okkotee yoon beekne distii midhaan itti bilcheessan tana kabeeleetu gartee qoraan jalatti akka ibiddi dafee bilcheessuuf jala guurataa jiran. Sigale. Amma waan deddeemaa jira. Jaawar Mahammad Harargee qofa poosti godhee maarree qofa poosti godhee mitirkishoo qofa poosti godhee milliyyoo poosti godhee siin jechaa jiran. Bakka yakkamaan jiru bakki miilli Jaawar hanqateen jiru. Sigale. Bakka yakkamaan jiru bakki miilli Jaawar hanqateen jiru. Yakka dalageetiin huraa galaan jala baqaddaa. Yakka dalageetiin afran qalloo jala baqaddaa. Yakka dalageetiin maal jala baqaddaa. Ayichile madeero. Huraa galaan sinirga. Huraa galaan ummata qulqulluudha. Afran qalloo ummata qulqulluudha. Sigale. Yakka gartee mataa keetiif dalaydi dhimma keetiif dalaydi malee wanni ati gartee gosa keessaa baate maal keessaa baate
isaanuu dhaga'uu diddee jechuudha. Yaa ilma keenya dhaabbadhu, yaa intala teenya dhaabbadhu janiiti kadhatanii si dadhabanii jechuudha isaan. Kadhatanii si dadhabanii arra rabbiin jabaa si finna kunoo laal sheekii shariif ba'e alhamdulillah jechuudha jira. Sheekii shariif ba'eeti alhamdulillah jechuudha jira. Saniifuu uummanni keenya wanni gartee ijoollee biyya Arabaatii irraa dhufte tun dubbii gaffagooti. Laas uummanni Oromoo irra guddaan keessattuu diyaaspooraan faan waan biyya Arabaa tana ni tuffattan. Keessattuu ijoollee biyya Arabaa tanallee ni tuffattan si galee. Wanni tuffatamuu hin qabne ijoollee biyya Arabaati ani isiniif hin himu. Isiniin galu si galee. Hayyoonni keenya ka'arraa alaabaa tolchee afaan Oromoo diriirsee kun biyya Arabaa tana ta'anii godhan si galee. Biyya Arabaa tana siyaasaan biyya Arabaa tanarraa deemtu siyaasaa fooyyee miti. Siyaasaa sillee balleessitu takkaata sillee tolchitu jechuudha. Yoo qabachuu beeyte si tolchiti, yoo qabachuun beeyne si balleessiti jechuudha. Saniifuu waan kana tuffattanii gartee hayyoonninis kanneen horii gurguree biyyaa bahee dhiisaan irraa sheekaa butaatu horii gurguree biyyaa bahee yaa'anii jettanii adeeroo kun bar itti gaafatamummaan beeku namni kun haga qaalee bar ummata dhagarra taa'ee Jawaar Mohaammed arrabsu bar. Jawaar Mohaammed kun haga inni qaaliin beeku mana barnoota inni itti barate hin beeku si galee yuunivarsiitii Jawaar Mohaammed irraa fixe tun gatii isiin qabdu maal akka taate addunyaa irratti inni irraa cufaadha si galee. Inni Jawaar Mohaammed ta'uma maqaa isaa Facebook irratti dubbise. Nama akkanaati namni ati firraa eetu. Namni gatii ta'e beeku bar sin ajjeesu. Si dheefa si gorsee minaamin si jeega siriis. Bar kun sirraa kutaa bar. Si galee. Osoo ammaa fuudhanii sheekka abbutaa kana fuudhanii gaara keessa nageessanii. Si galee. Sheekka abbutaa kun hagam takka qaaliin beekan matumanarraa kutuu malee. Kan uummatarraa eeguu qabdu wallaalaa kanaa jechuudha. Anamma duraan isiniin jee akkuma beekaa keenya irratti duullu wallaalaa keenya irratti duuluu qabnaa guyyaan ani isiniin jee barreessee yaadatta. Sheeka wallaalummaa maalirraa irratti duulla jechuu turtan gaafas. Si galee. Maalirraa irratti duultan jechuudha. Kanummaan ati firraa eeguu qabdu wallaalaa kana. Gatii namaan beeku si galee. Namni kun hagam takka qaaliin beeku. Namni kun yoo du'e gartee maal fayyadan beeku. Amma fakkeenyaaf piippiin amma gatii namaan beektu maaliif? Mee Hacaaluu ajjeefte luukme Hacaaluu du'eemi. Hacaaluun duunsan saba hangam takka miidhamee ilaali. Har'a hawwisoo piippii bakka san qabatee jechuudha. Warra saba quban qabne warra sabni du'uus dhiisuus irran kaayyanni numaatu faana nagayaa jee saba kanarra wallisu. Si galee. Kanaatu as ba'e jechuudha. Saniifuu wallaalaan gartee gatii namaa hin beeku. Kanummaan ati gartee wallaalarraa uummatarraa eeguu qabdu wallaalaa kanaa jechuudha. Wallaalaa gartee beekumsa malee beekamtee arkate kana jechuudha. Kanatti uummatarraa eeguu qabdu. Saniifuu wanni tun waan laayyoon laalamtee tuffatamtu waan hin taaneef teenyee mari'annee itti kaa'amte. Wanni biyya Arabaan tuqamnee jechaa jira uummanni dhuganuuf gala. Wanni biyya Arabaan tuqamne cubbuun uummata kanarratti hojjetamtu uummanni kun walirratti hojjetu sadarkaa gartee gurraanuu dhaga'uu si jibbisiisu. Dhugatti Oromoomaatu cubbuu kanaa walirratti hojjeta. Lammummatti jabbireedduu tanaatu cubbuu kanaa walirratti hojjeta jettee sadarkaa ati gartee gurri keetuu sammuu teedhiisi gurri keetuu waan san dhageeffachurra yaa rabboozoo waan kana dhagahuu baadhee sadarkaa jetturra waan gahamuu namni biyya Arabaa kanarra walitti dalaga. Biyya alaa kanaas walumarratti dalagaa beeki garuu biyya alaa kanatti maaliif walirratti hin dalagne seeraa jira. Biyya Arabaa kanarratti seerri isaaniitis amma fakkeenyaaf intala Oromoo takkarra yoo yakki dalagame dhayxee himachuudhaaf waraqaan qabdu. Takka gurbaa Oromoo tokkorra yoo yakki dalagame gurbaan sun dhaqee intala Oromoo tana himachuudhaaf waraqaan qabu jechuudha. Kanaafi yakki babal'ate malee amma biyya tana yoo rakkinni sirra dhufee deemtee himachuu dandeessaa waraqaa qabdaa.
Haganumaaf wayya malee waan isinirra wayyaatiin qabanii beekadhu. Waan isinirra wayyaan qaban si galee. Akka namni isin qofa qomatu isinitti hin fakkaatin si galee. Hundinuu tokkuma ifiifuu isin turre jira. Saniifuu yakkamaa baaftanii qulqulleessitanii kennuun eenyu caalaa isin fayyada jechuudha. Amma ummannummaan keenya ka Itoophiyaa wajjin biyya takka qabnu ka Amaaraa kun Oromoon ifiifuu mata walirraa murtii. Maal dheengadda fannootu gartee mataa muree Oromoo gartee mukaddiree deemaan jettee min jaaniiti gartee afaan Amaaraatiin hedduu haasawaan si galee. Hedduu haasawuu jiranii jechuudha. Waan ifi walirra goonu sirni Minilik fidee hudduu Oromoo ni kabaja Minilik. Mukattiin keenya beekadhu. Mataa Oromoo garuu wanni mureef ni sodaata. Ni sodaataa fi mataa mure. Mataa kana waan ayyaadan jee mataa mure malee harmi Oromootiis wanni murameef goototaatu kana luugeena guddata jee sodaa mure malee akka isin gartee wal tuffachuu, wal xiqqeessuu, wal gabbuusuu murtan kanaa miti. Diinni keenya nu sodaata. Arra diinni keenya garuu dhaabbatee laalee idaan uummanni kun uummata akkanaati. Inni jechuu jira. Afaan beekanitti hiikkatanii. Waan isin laayif irra fiddanii waliin gootan tana afaan Oromootti hiikkatanii. Kana hunda biyya Arabaa tana ka jiru Tigree jira. Amaaraa jira. Amaaraa fi Tigreen gaafa lola Tigraay san akka wal godhan ni yaadattanii waan bineensi walirratti hin dalayne walirratti dalaganii isaanii gaara Yaman keessa wal qabee kas wal godhu gartee. Mee arkite Tigree fi Amaaraa gaara Yaman keessatti viidiyoo wal waraabaa biyya Arabaa keessatti viidiyoo wal waraabaa akkas wal godhu biyyatti Amaaraa irratti kana gootan Tigraayitti kana gootan jee isaanii akkas wal godhu gartanii. Isinii waan irra wal dhaben beeyne isinii takkaa hijaa wal godheen beeyne isinii takkaa akka Tigree fi Amaarri wal godhe san wal godheen beeyneetu diina walitti ta'anii akkas wal godhan. Osoo biyyatti namni Harargee fi namni tokko akkas naannoon tokko akkas wal godheefa fiddanii jiraa wal gubdanii jechuudha. Mee laala ummatuma ollaa keessan si gala. Gaambeellaatu Suudii deemu jira. Afaarii Suudii deemu jira. Isaanii dhaabee intala Afaar qullaa dhaabee isaanii viidiyoo waraabu gartee. Qullaan tara Amaaraa Amaarticha asirra poosti godhu gartee. Qullaan tara Tigree asirra poosti gootu gartee. Keessattuu ummatuma keenya ka amantii muslimaa himatu kana karakkoo qabu. Ifin joolleen Oromoo ta Kiristaanallee nagaa qabdi. Nuti Shawaa hudduu muka nama kaa'u takka Rabbi nu garsiisu. Wallaggaa hudduu muka nama kaa'u takka Rabbi nu garsiisu. Goggog boo qaanfadha. Namni isin taajjabeef qaanfadha. Sanuu akka waan mataa qabdu mataa maraa dhuftee bakka silaa miidiyaarraa dhokachuu qabdu qaanoytu akka gootadhaa datti bara. Akka gootadhaa datti. Mee sirra naftanyaa maarree naftanyaa jetta yoo dhiira taate deemiti nama biroo akkas godhi. Dhiirummaa yoo qabaatte. Miskiina obboleessa keetii kan nyaateetu garaan dhugin. Aboo ozoon nan qalle dura yaaboo bishaan na kenna nyaata na kenna ka jiru ka garaa beela ka qaamni isaa kunuu kanatti laa kunuu addaati. Kana fidee Arsiidha jee ka Arsii tanaa maalummaa irraan beeyi. Kana fidee Harargeedha jee ka Harargee tana maalummaa siitu irraan beeyi. Kana Wallo jee fidee sii galee miskiinticha kana qallaa. Ka Wallo tana maalummaa isaatu irraan beeyi. Fidee achitti halaalchise duratti. Mee if qaanfadha namni isin taajjabe addunyaan guutuun isin taajjabde even Arabni keessa jirtan kunillee isin ifatee jira. Suudi Arabiyaa wallaahi billaahi biyya Arabaa isin hin beeytan malee osoo beeytanii biyya Arabaa dahabaan siidaa jaaruuf qabdan biyya keessatti. Aboo nama
kophee kaayyachuu hin qabne nama huccuu jijjiirrachuu hin dandeenye meeqaa Suudii dhaqee dalagatee huccuu jijjiirrate. Biyyi akka Suudii Arabiyaa uummata keenya dandeesse ni jirti dhugatti. Biyyi akka Yemen uummata keenya dandeesse ni jirti. Ati namni salaam aleikum siin jenneetu Suudii Arabiyaa dhaqee dalagatee qorqorroo jaarratee mana bareedaa jaarratee bar gosti tee assalaam aleikum siin jette gosa kanarra jettu kun si gale jinniin sitti haa gootu. Maarre hararge kanatti jettu kun harargeen dhalachuu keetuun beeytu bar. Suudii Arabiyaa tanaatu bar akka ati dalagattu dalagaa si uumte biyya akka keessa dalagattu biyya akka keessa jireenya kee jijjiirtu kabaju qabdaa bari fiise osoo beeyte wallaala nin beeyne malee ati akka obboleessi kee haafelleen ummata kabajaa qabu jedhanii dhufee dalagatu biyya tanaafuu kabajaa kennuu qabdaa barati. Ati gartee gaafa biyyaa dhuftu ajaa namni funyaan qabatee si bira kutuutu arra makiinaa keessa hoggii teessu anamma akkaan dur keessa jiruuf amma Ameerikaan natti jannata as dhufeetiin jijjiiramee jechuudha. Kabajaan kennaafi jechuudha. Ameerikaa fi uummata Ameerikaatiif illee si gala. Si kophee jijjiirratu hin qabneetu dhufee Suudii Arabiyaa dhufee foon namaa baasee lafee namaa baasee huccuu namni uffatee nama fakkaate. Si gala. Kaduraan cittoo ofirraa hooqaa ganda keessa deemu. Kaduraayyoonii fi laaqana nyaate hiraata shawwadee rafu si gala. Biyya akkasii keessa dalaydu bar kabajaa godhu qabda ifiifuu kabajaatti godhu qabda bar. Beeyta akkasii. Biyya akkasii chaansii si uumte biyya akkasii dalagaa si uumte hiree si gartee sirraa jireenya jijjiirte kabajaa keessatti uumuu qabda malee yakka keessa dalayde akka uummanni biyya sanillee mootummaan biyya sanillee uummata kee jibbu godhuun qabdu jechuudha. Uummata Itoophiyaa jedhamu jibbullee godhuun qabdu jechuudha. Mee dhaabbadhaa ilaala. Rabbi sinaa qajeelchu wallaalaan quufes laa'u rabbiin abooja jedhani haganumaan isiniin jechuu dhufe sagantaatti aantu yoo rabbi janga wali jechaanu jabaadhaa informeeshina qabdan asirga miidiyaa keenya kanaas shinnigaa shawjaa liinkii asirra isinii kaa'e gabboo aatii gartee subscribe godha harka keessan fayyaa harkatu tokkummaa keessan jabeeffadhaa tokkummaa wanni caaleen jirtu kan isin injifattan heddumina ozoon hin taane tokkummaani Tigreen irraa kan sodaatamu jirtuuf Tigreen diinagdee harkaan qabne waa takka harkaan qabne wanni sodaatamtuuf waan tokkummaa qabduufi jechuudha wanni abiyyi dhaqee ittiin buuneef har'a Oromoon tokkummaa waan hin qabneef wallaggi dhumaa jirti jechuudha. Giddaa ayyaanatti gartee namoota dhume harkitanii jirtanii jechuudha. Angarguutee nama dhume harkitanii jirtanii jechuudha. Dhimuma tana keessa. Amma kaleessa narsii warra nama deessisu kana gartee warra qalama malee waa takka qawwee harkaan qabne diinni manarra deemee mataa keessa dadha'u jira jechuudha. Kana hunda maaliif naannoon Oromiyaa guddina kana qabda maa saaxilamte waan tokkummaa hin qabneef tokkummaa keessan jabeeffadhaa hayyuu keessan dhageeffadhaa rabbii keessan abbadaa nagaan nu jiraadhaa.